وأصحابه أجمعين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار العلم والمعرفة، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات يا رب العالمين. اللهم افتح لنا وأنت خير الفاتحين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت. إذا السماء يقار سمين انشقت برot، إذا السماء يقار سمين انشقت ببقيت، يقار سمين برot يوخانس ببقيت. إذا السماء يقار سمين انشقت ببقيت يوخانس برot. وأذنت يوغا أجج قوت يوخان وقو قالي قوت. وأذنت يوغا قالي قوت لربها، ربي سيدا يوغا قالي قوت. وهقت isiidhaaf sabate yoggaara qaalii gooti. وحقت isiidhaaf sabate qaalii godhuuni yoggaara qaalii gooti isiif ragga'e. وحقت isiif haqatehe qaalii godhuun isiif haqatehe yoggaara rabbii isii qaalii gooti. وأذنت يقار قالي قوت لربها، ربي سيدا. وحقت إسي فقته قالي قرون سن يقار قالي سنقوت. وإذا الأرض يقار دتشين، وإذا الأرض يقار دتشين مدت لفمت يخانس. وإذا الأرض yoggaara dachiin muddat bal'ifamte، yoggaara dachiin muddat dhifamte akka kalloo maasiitti yoggaara dhifamte dachiin, yoggaara dachiin dhifamte. وألقت yoggaara darbite. وألقت yoggaa harte takkaahuu darbite. ما فيها waan isii keeysaa yoggaadha darbite. وألقت yoggaa harte. ما فيها waan isii keeysa jiru yoggaa alatti harte dachiin. وإذا الأرض yoggaara dachiin مدت dhifamte، yoggaara dachiin dhifamte. وألقت yoggaa harte takkaa darbite. ما فيها waan isii keessa jiru olitti yoggaara ol harte. وتخلت yoggaara qullaa taate, garaa isii keessa waan jirurraa yogguu qullaa taate, kashiifa waa takka keessa hin jirre. وتخلت hoggaa qullaa taate. وأذنت yoggaara qaalii goote takka ajaja yogguu goote. لربها rabbii si yoggaa qaalii goote, hoggaara dachiin rabbii si qaalii goote. وحقت isiif haqatehe yoggaa qaalii goote, qaalii godhuun san isiif sabate yogguudha dachiin qaalii rabbii goote. وأذنت لربها. Rabbii isii yoggaa ajaja gootee qaalii Rabbii jala yogguu butamte. Wahuqqat isiidhaaf sabate yookaan ragga'e haqatee isiidhaaf yogguu san dachiin qaalii Rabbii goote. Maaltu taha laata dhiiro? Gaafii Rabbiin gaafateetuma dhiise isiniif. Yaa ayyuhal insaan, yaa ilma namaa, yaa ilma namaa. Yaa ayyuhal insaanu, yaa ilma namaa, innaka ati, yaa ilma namaa, innaka ati yaa ilma namaa, innaka ati kaadihun laffa'aadha. Innaka ati kaadihun hojjataadha, laffa'aadha, dafka buufachaa laffa'aadha. Ilaa rabbika gama Rabbii keetiiti kadahan laffaatin teesun gama Rabbii keetiiti. Yaa ayyuhal insaanu, yaa ilma namaa, innaka ati kaadihun cinqamaadha. Ilaa rabbika gama Rabbii keetiiti kadahan cinqiin teesan gama Rabbii keetiiti. Cinqiin teesan gama Rabbii keetiit deebiti. Famulaaqiihi ati isa qunnamaan. Famulaaqiihi ati isa qunnamaan, Rabbii keessan qunnamaadhaati hujii kee kalaffaate sanii wajji. Yookaanis famulaaqiihi ati hujii keessan qunnamaan jazaa hujii keetii sanii san ni arkatta. Famulaaqiihi ati isa qunnamaan, damiirri Allaha deebi'a yookaanis hujit deebi'a. Yaa ilma namaa, innaka ati kaadihun laffa'aadha takkaa cinqamaadha hujiidhaan. Ilaa rabbika gama Rabbii keetiiti kadahan cinqiin teesan gama Rabbii keetiiti. Gama Rabbii keetiit deebiti. Takkaa Rabbii keetirra jira cinqii teesan kafaluun. Famulaaqiihi ati qunnamaadha hujii keessan dalagaa dalayde san, takkaa Rabbii keessan ati qunnamaadha jazaadhaan. طيب، Miftaahul quluub jedhaniin qalbii waan baneen qaba Rabbiin suuraa kana keessatti. Hogguu kana taate, hogguu kana taate, hogguu kana taate. Gorsa jedhaniin, dhaamsa, gorsa. Qalbiin nama yogguu kana taate jedhanii dubbii itti fannisanii maaltu booda dhufa jettee yaadda. Hikmaa Rabbiin itti haasa'uu beekuutu kana. Yoggaa samiin babbaqayte, yoggaa dachiin akkana taate, yogguu samiin akkana taate, yogguu dubbiin akkana taate, hogguu dubbiin akkana taate, hogguu siin jee maaltu ta'a? Ati maal taata? Akkam tahuu teeti? Hikmaan as keessa jiru yogguu kana taate jecha ju'urraa tahuu siitu akka tahuu teessu nu barsiisuu keessa jira. Lamada dubbii tana booda waan namarra dalagamuu taa'uu keessa jira. Gaafiin Rabbiin ilma namaatiin dura qulfii bane suuraa kana keessatti yogguu dubbiin akkanaa dhufte, yogguu takkanaa dhufte, takkanaa dhufte, ilma namaa maaltu tana si irraanfachiisee, guyyaa akkanaa kana maa dagattee fi yaa ayyuhal insaanu maa gharrakaaf, maaltu si jaja, maaltu si irraanfachiise? Dalagaa ilma namaa murtiin lafa kaa'uudha. Waan guyyaa kanatti ooltan itti jirtan Rabbiin jala muree isinitti himuudha. Duniyaa tanarra namni ruuhii qaba. Awwala duraa suuraa kana keessatti samiin babbaqaquu irraa jalqabne. Iza samaa'u inshaqqat jechuun, iza samaa'u yoggaadha samiin, inshaqqat jechuun babbaqayte immoo jee. Jalsamaa'u yoggaadha samiin inshaqqat jechuun dhodhoote yookaanis babbaqaytee addaan yogguu baate jee. Samiin babbaqaytee hula hula baatee yogguu jijjiiramte immoo jee. Wa'azinat jechuun hayyama gootee jechuudha takkaa qaalii yogguu goote lirabbihaa rabbii isii ajaja gootee yogguu babbaqayte jee. Wa'azinat jechuun qaalii yogguu goote lirabbihaa rabbii isiidhaa qaalii yogguu goote immoo jee. Wahuqqat jechuun qaalii godhuun isiif dhugaa tahe yoggaa samiin qaalii gootee babbaqayte immoo jea. Samii yoggaa babbaqayte wa'azinat jechuun hayyama goote yookaan qaalii yogguu goote rabbii isiidhaa waan isiin dalagi jee yogguu goote wahuqqat isiif sabatee jechuudha. Isiidhaaf Rabbi dhageeffachuun haqa ta'e yogguu qaalii goote immoo jayya. Durumaanuu Rabbiitu isii jaaree akka Rabbiin godhe tahuudhaaf qophooytee yogguu qaalii goote immoo jee. Wa izal ardu muddat jechuun yoggaadha dachiin muddat jechuun addaan dhifamte jechuudha je. Gaara dachiin addaan dhifamtee bal'ifamte akka kalloo maasiidhaatti yogguu addaan dhodhoote addaan dhifamte immoo jeya. Garaa keessa furdina qabduu fi daaga qabduu fi tulluu qabdu hunda yoggaa addaan hiikkatte jee. Wa izal ardu jechuun yoggaadha dachiin muddat jechuun dhifamtee addaan baate jechuudha. Kamaa yafrushu ladiimu bizawaalil jibaali jechuun gaarri isii irraa dhabamuudhaan tulluu fi cirrachi irraa dhabamuudhaan jechuudha dachii yogguu dhifamte. Dachii yogguu akka kalloon maasiidhaa rifamtutti yogguu rifamte wa alqat jechuun yogguu darbite immoo je'a. Maa fiihaa jechuun waan garaa isii keessaa san yoggaa darbite jee. Wa alqat jechuun yogguu ol harte jechuudha. Maa fiihaa waan keessa isii jiru yoggaa ol harte lubbuu nama du'ee kan keessatti awwaalame faadha baane. Lubbuu isii keessatti awwaalamte lafee isii keessa tatteessu yookaanis jechuudha qabeenyaa fi yeekkana dhugaadha kan merkurii fi kanneen isii keessa dhokate. Waalqat yogguu harte gara olii jechuudha gubbaa isiitti maa fiihaa waan isii keessa jiru ardiin gubbaan ballattee duraanuu jirti. Muddat jechuun keessa garaa isiitii yogguu rifamte akka kalloo maasiidhaatti gogaa tokko taatee jechu. Guusan waazee waalqat jechuu yogguu hartee takkaa darbite maa fiihaa jechuun waan isii keessa jiru immoo jee. Watakhallat jechuun qullaa yoggaa taate waan garaa isii keessa jiru hundaahuu jechuudha. Tulluu isii gubbaa jiru yookaanis cirrachaa fi gaara isii keessa jiru hunda Rabbiin addaan dhifee waan isii keessaa hunda yogguu baase san jee. Waazinat jechuun yogguu qaalii gootee takka ajaja goote dachiin lirabbihaa Rabbii isiidhaa yoggaa ajaja goote immoo je'a. Isa duraan kalaqee isii ballise san addaan hoggaa dhifuus yogguu qaalii goote dachiin jee. Wahuqqat jechuun haqatee jechuudha yookaan sabatee dachiin qaalii Rabbii godhuun sabatee yoggaa qaalii goote. Waazinat jechuun yogguu butamte lirabbihaa qaalii Rabbii isiitiin yoggaa butamte. Wahuqqat jechuun haqatee silaahuu jechuudha. Qaalii diduun dandeessu duraanuu qaalii godhuun isiif sabate yoggaa dachiin qaalii goote san jee. Yaa ayyuhannaasu yaa ilma namaa innaka ati yaa namticha nammoo je'a. Naka jechuun yaa ilma namaati kaadihun jechuun hojjetaadha jee. Innaka ati kaadihun laffaadha je takkaa'uu kaadihun jechuun cinqamaadha takkaa haran baafannee yaa ilma namaa laffaati jirte. Yaa ayyuhal insaanu ilma namaa jechuudha innaka ati kaadihun cinqamaadha hujiidhaaf jee. Dalagaa keessatti laffaadha ilaa rabbika gama rabbii keetiitti immoo jee kadahan cinqiin teessan gama rabbii keetiit deebi'aa jechuudha. Laffaatiin ati dalaydu sun rabbiitu beekaa jechuudha waan hangaati laffaatee maasiyaa fi kheyrii keessatti hangaati laffaate isumaaf beekaa jee. Ilaa rabbika gama rabbii keetiiti immoo kadahan cinqiin teessan gama rabbii keetiiti deebiti jechuudha. Yookaanis innaka yaa ilma namaati kaadihun jechuun cinqamaadha laga bu'aa bahii meeqa daffa bu'attee bahaa jirtammoo jea. Ilaa rabbika gama rabbii keetiiti immoo jee. Kadahan cinqiin teessan gama rabbii keetiiti jechuudha takkaa laffaatiin teessan gama rabbii keetiiti yeruma duraatii sittaatee je. Yookaan eega dalaydees gama Rabbii keetiit deebitee sumaatu si beekammoo jee famulaaqiihi jechuun kheyrii teessan qunnamuuf teessa laffaatii teessan jechu. Famulaaqiihi jechuun Rabbii keessan qunnamuuf jiraattaa fayujaazii laka galata siirra galcha yoo kheyrii taate kheyriidhaan jechuudha. Yoo kheyrii taate kheyriidhaan yoo sharrii taate sharriidhaan galata siirra galcha. Qasamii dachiin qaalii goote maalumaa si laffee jechuudha. Ilmi namaa maaltu si dabe innaka kaadihun ati laffaa jirta gama Rabbii keetiin laffaatiin sii deebi akkatti sii deebuun sii hima jechuu isaati. Hangachiitti ajajni qaceelfamni Rabbi irraa kenname kana. Maal hogguu samiin akkana taate dachiin akkana taate jedhe. Izniin dachiin qabdu Rabbi irraa. Samiin izniin samiin qabdu. Ammaan dura jijjiirama samii keessatti yeroo garii akka waraqaatti maramte, yeroo garii akka zeeta buuleessaa bubuute, yeroo garii dhabdhab jetti akka jiira qabdi, yeroo garii goggogina qabdi. Inshiqaaqa jechuufi iza samaa'u infaxarat, iza samaa'u inshaqqat. Inshaqqat jechuun hiika seerluga afaan Arabaatti inshiqaaqa jechuun dachiin akkuma teessutti akka korniisa yookaan korniisni amma kuta kutaa qabu kanatti buqqaatee irraa bu'uudha. Infaxarat jechuun baqayxee gamaa gamanatti akkana gadotti akkana labbadhoohuudha. Inshiqaaqa jechuun buqqaatee bahuudha. Iza samaa'u inshaqqat. Inshaqqa rajulu inshaqqa rajulaani yogguu jedhan wahirraa waan taa'u takkarraa hangi tokko buqqa'ee bahuudha. Iza samaa'u inshaqqat jechi yogguu baqayxe kutaa yogguu baate jechuudha. Akka teessu kanatti hangi tokko buqqa'ee hogguu kutaa taate hulaa ta'a bakkisan yookaan maskootii ta'a. Ammaas iza samaa'u inshaqqat. Adeemsa qaceelfama samii guyyaa boruu taatu keessatti akka hedduudha. Taraa garii baqa isaan wal ga'a, taraa garii akka waraqaatti marama, taraa garii kalmuhli kaddihini akka dhadhaa baqeetti gurraattomti, akka kalloo maasiitti dhifamti, gosa hedduu taati samiin. Amma suuraa kana inshiqaaq keessatti buqqaatee bahuu jechuudha. Duraan jaarmee jabaa akka ta'e barannee turre. Arra yogguu samiin akkas taate jeeti samiin qaalii Rabbii godhuuf ajaja godhuuf akka uumamte duraanis waan jirtuuf buqqa'insi isii faqasiiti. Takkaa'uu ajaja Rabbii fudhattee akka Rabbiin isin tahi jedhu yawma natwi samaa ka xayyi sijilli lil kutub akka waraqaan maramtutti samii marrariyee Rabbiin. Amma ardii maasharaa san keessatti samiin buqqaatee yogguu dhumte asiin ol banaa jira. Dachiin si jala jirtu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa eega samii dubbate booda dachii akka taatu foormulaa saniitiin akka walit deemtu dubbate. Iddoo biraatti gaaratti hidhee dubbatee jira. Asitti dachiin ni dhifamti jedha. Dhifamuu jechuun dachiin uumamte gubbaarraan ballachuu jechuu miti. Muddat jechuun keessatti foon qabdi dachiin. Foon qabdi waa hedduu garaa fi keessa dhokatee jira. Foon furdaa qabdi. Osoo safaramee hanga safara amnaa keessatti 500 takka deemtu ga'e safara amnaa keessatti dhundhuma 500 yookaanis amna amata 500 jedhaniin furdinni qaama isii kana. Dachii fi dachii jidduun akkasi, dachii fi samii tana jidduun akkasi. Qaamni furdina dachii kanaa hangas takka furdina qaba. Amniti safara gadoodhaa amna amata 500 hanga deemtu takka furdat. Muddat jechuun dachiin foon furdina qabdu kun dhifamtee yogguu qallatte jechuudha. Foon isii kun dhifamee gubbaarraan bal'ifamtee jechuu miti. Na'am, dachiin yogguu akkanatti teessu foon qabaachuu isiitiin wajji, gaara qabaachuu isiitiin wajji, tulluu fi dhooqa qabaachuu wajjin akkana bal'oodha. Rabbiin dachii ni bal'ise fa ni'mal maahiduuna jee jira. Ammaan dura ta duniyaa yogguu dubbatu wal arda farashnaahaa fa ni'mal maahiduun dachii tanaaf ni keenyee jedhe. Uumaa keessatti dachiin namarra jiruuf takkaa ganda saniif akka kallootti dhifame akka firaashaatti hafamee jira. Firaashni immoo if keessaa ispoonjii furdaa qaba. Wa idha al-ardu muddat jechuun dachii yogguu dhifamte muddaa jechuun kalloon yogguu wahirraa baatu takkaa kalloo re'ee yogguu kalloo re'ee irraa baatu hogguu dhifamtu utubaalee hedduun dhawameetii addaan dhiibama. Foon fufurdaan isii akka qallatu gubbaarra maasii dhufa ni qallata jechuudha. Dachiin foon garaa qabdu kana hogguu akkasitti dhifamtee baaste jira. Akka garaa isii keessa humaan jirre addaan deemtee jechuudha. Kan amma hangana balloo gaafa addaan dhifamte hangam takka balloo. Isiin sunis Rabbiin dachii tana kaasee jijjiiru waan taa'uuf gaafa dachiin dhifamte jedha. Gaafa dachiin dhifamte maaltu ta'a? Hogguu moggaa cufaasii qabanii addaan dhifan. Garam deemti? Maal haa taatu? Addaan deemti. Hogguu addaan deemte gadoon garaasiitii fi furdinni garaasii qallachaa ballachaa deemaa jechuudha. Fa'izan hogguu san wa alqat maa fiihaa wa takhallat. Waan keessa jiru, waan garaasii jiruutu alabbaa. Ummanni keessa jiru Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hogguu dachiin sossoote. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها. Ulfeessii keessa jiru ni baafti jennee jira. Karaa duraa ni sossoote. Hogguu sossootu san muddat addaan dhifamte. Hogguu addaan dhifamtu san inshiqaaqa dachii dhufa. Hogguu inshiqaaqni dachii dhufe babbaqaysaan ni dhufa, namuu bakka jiruun baha jechuudha. Wa alqat maa fiihaa, waan isii keessa jiru ni baafti, qullaa kashiifa taate. Qabeenya amma isii keessa dhokate. Lafa isii tana keessa, dachii tana keessa kanzii qabeenya guddaa jira. Dachii Rabbiin kalaqe tana keessa qabeenya guddaa jira. Miftaa kanzii jira. Miftaa san nabiyyoota irraa Nabi Muhammad qofaa qaba. Nabiin sallallahu alaihi wasallam kanzii deeraa dachiidhaa, qabeenya dachiidhaa qulfii isa qofa kan haajaa duniyaa waan hin qabneef jecha dachii tana keessa qabeenyaa jira. Hogguu duniyaan dhumte san haajaa qabeenyaa waan hin jirreef namni lafeen qabeenyi kanziin keessa dhokate, qabeenyi keessa dhokate, dahamni isii keessa jiru cufti waalqat maa fiihaa wa takhallat ol baasti jechuudha. Li'annahaa kaanat qulqulluu saafii akka laa taraa fiihaa ciwajan walaa amtan, daaga tokko, dhooqa tokko, gaara tokko akka keessaa mul'annetti diriirtuu san taate. Achirratti namni walitti qabamu. Innahaa qaala sallallahu alayhi wasallam ardu shaami wal manshar, ashaamu ardul mahshari wal manshar. Osoo deemu sharqalawsatitti ammaan dura akka barannetti rijaalli diin takkaa'uu inna diina diin kun jalqaba umnaawaa jalqabameet umnaa'uut deebi'a. Hanga namni diin kobutti ilaalama, hanga namni diin kobutti tuffatamee laalamee nama kobuu tokko akka sahaabaan jalqaba duraa taate, faxuubaa lilghurabaa'i maaddiin. Achi booda nasrii diinii dhufe. Achi booda hogguu nasriin diin dhufte aduwwiin diin gaarri, mukni, dhagaan ni hima. Hogguu hime gara bahatii ibiddi akka bishaanii dhangala'uu ni deema. Sharqalawsatitti dachiin ni dhifama, ni safarama. Achirratti ashaamu ardul maashari wal mashar ardal anbiyaa akkas taate. Deebisaan hogguu kas taate, hogguu kas taate, hogguu kas taate sin jettu ilma namaatti waan ati taate, waan naafi ati taane lafa kaayee ture. Maal jaa? Lafaa dafka buufachuu jirta. Jannanninis dafkaan maleen dhufu, azaabninis dafkaan malee numan dhufu. Azaabaas hojjetanii fidan, jannataas hojjetanii fidan. Namni cufti laffa'u jira, namni hundi laffa'u jira. Farshoo dhuguuf maallaqa dhuyduun qabda, takkaa dhuydeetti dafkita. Zinaan sanum, ribaan sanum. Wanni jahannam si naquus laffaati, wanni jannata si naquus dafkunu. Ilmi namaa hundi laffa'u jira. Laffaatiin teessan gama Rabbiit deebiti. Jazaa isaatu irras sii galche, si quba qaba jechuudha. Yoo kheyriin ati fe'attee sinqii cirrachaa fe'attee yoo deemtees taba'aa qofa, yoo sinqii gaarii fe'attee deemtees harree deema baadhattu tahuu keetiifu, shimbirroo hudunuudaa tan Suleymaanitti da'awaa baate tahuu feetus, kheyriin ati fe'attee deemtu hundi fayujaazihi, Rabbiin jazaa irratti sii galche. Famulaaqihi jechuun ati dalagaa teessan qunnamaan zaata isii qabdu. Hogguu dachiin akkas taate san ardii akkasii san irratti jazaa kee kan tuulame, jazaa kee kan walit qabame, dalagaa tee hogguu fuula Rabbii fidanii si dhaaban, mirga laaltu kheyrii teet, bitaa laaltu sharrii teet, fuuldura laaltu jahannami. Fattaqu naara walaw bishiqqi tamra. Firdiin si godhamuuf dhaabbachuu jirti. Famulaaqihi, dalagaa teessan ijaan garta. Isii si dubbistu, isii gaarii taate, isii bareedduu taate, kheyriis ta'uu kheyriidhaan, sharriis ta'uu sharriidhaan, dura hujiin kee qabrii keessa si dhufa. Ana nama gaariidha, ummata nama gaarii bareedaa ifuu haaxira qabu urgaawaa taatee si dhufa, yookaanis nama shurufkaawaa ajaawaa kadachii gara si galchu. Ati maali jettuun, ani dalagaatee fokkataa sani, ani dalagaatee kheyrii sani. Famulaaqii ijaan arkuu teessa. Arra hujiin ati dalaydu mul'atu walis sii qabamee akka gaaraa amma ijaan gartuutti, akka zaata sibiila kanaa ijaan gartuutti. Famulaaqihi, dalagaa teessan qunnamuuf teessa, ijaan arkuu teessa. Ijaan arkuu teessa akka nama koppii godhamee kaameraan si kaafamee dukkana dalaytuus kaameraan si ka'ee hujiin kee safaramee dachiin ati irra dalaytu badiin ati laffaate hundi zaata taatee famulaaqii ijaan arkuu teessa. Fataquulu hiina'izin, guyyaa san ni jetta siifi hamtuu teessan jidduu akka bahaa dhiitee adda fagoo silaa Rabbi adda nu fageessee jetta. Adda bahuun immoo hin jiru. Akka amma maasiyaan adda bahuun hin danda'amne. Sharrii xiqqoo ta'us, faman ya'mal misqaala dharratin khayran yarahu waman ya'mal misqaala dharratin sharran yarahu, yaa ayyuhan naasu je'ee ilma namaa hunda Rabbiin akkasit dubbise. Akkamit jazaan kennama laata? Osoo namni laffa'uu malee jazaan aakhiraa kennamuu baatee namni Rabbiin gabroottan miidhee taha. Kanaafuu namni hundinuu xiqqoo qabu guddoo qabuun dirree maasharaatti hamtuu qabu kheyrii qabuun dhaabbatee fuula Rabbii qullaa kashiifa jazaa isaa arkachuu qaba. Akkamitti arkata? Kunoo khixaabun min Allaahi azza wa jal. Eega suuraa kana keessatti qulfii teenya qiyaamaa sodaachisuun bane booda eega nu dubbise khixaabun mubaashar, dubbisa kallattii, dubbisa kallattiin nu dubbisee jira. Yaa ayyuhal insaan, sihi namtichi sun nama biraatti achi hin qabin, yaa ilma namaa laffa'uu jirta. Kheyrii yoo jiraatte jabaadhu, Rabbii sirraa hiika. Cinqii si jirtu Rabbii si beeka. Dadhabbii ati qabdu isaas si beeka. Famulaaqihi, qunnamuuf teessa. Itti baata. Itti geessa siin jedha. Si dubbisa bara. Yoo ati laffa'uu jiraatte, diiniif yoo laffa'uu jiraatte, ibaadaaf yoo laffa'uu jiraatte, waan dalaydu dafkaan malee hin dhuftu, famulaaqihi, itti baata laffai. Natiijaatti dhufta. Yoo kaatee diin keessa khidmaa taate, yoo kaatee Qur'aana, diin, ibaadaa, barnoota, Qur'aana yoo khaddamte, famulaaqihi, waan laffaatu san itti numa geessa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Laaqi jechuun dalagaa tee boru ganamatti dhufta jechuudha. Aakhiratti waan dalagatte jazat dhufta. Arra Rabbiin jazaa kallattii sii waan laffa'u san, sii kheyrii dalagu san, turtuus daftuus famulaaqihi, itti dhuftaa dalagi jechuudha. Boru ganama qunnamta jechuu isaati. Yoo iftaanis sii qabees isaaf beeka. Yoo yeroo gabaabas sii qabees isaaf beeka. Yaa ayyuhal insaanu, yaa nama, innaka kaadihun, cinqamaa jirta, laffa'u jirta, dalagu jirta, diiniif cinqamu jirta, ilaa rabbika, Rabbii kee biras sii qabamu jira, kadahan, laffaatiin tee suni, dafki kee suni, dadhabbiin kee suni, arrabsamuun kee, rakkatuun kee suni, famulaaqihi, bu'aa waan saniitti geessaa laffa'i siin jedha. Abadan namni kheyrii dalage diin keessatti, namni diin baratu, namni ibaadaan dhaabbatu, namni diin khaddamu, namni wahiiniin bakkaan ga'e jiru itti dhufa dirre jechuudha. Na'am, turtus daftus itti dhufta, Rabbiin waada sii seenee jira. Ardii maasharaatti jazat dhufta. Ardii addunyaatti waan laffaate sanit dhufta. Sii keessa keetiin toohida qabu. Sii haqarratti laffa'u. Sii haqarratti didu. Sii haqarratti ciniinnatu. Sii toohida irratti ilkee teetiin ciniinnatu. Famulaaqihi, bu'aa keessan itti geessa. Sii guddisa ilmaanii keessan laffa'u. Sii ta'aba qilleensa yeroo jijjiiramte keessan numa laffa'u. Famulaaqihi, waan laffaate san, waan irratti arrabsamte, waan irratti xiqqaatte, waan irratti tuffatamte san itti dhufta. Abbaan mirkaneessu isa ja'a. Baaba kheyrii keessatti laffaatii qofaa sirra jira. Bu'aa arkachuun Rabbi bira sii jira. Ilaa rabbika, tawakkal alaa rabbik. Kanaafuu du'aa'ii kadhachuu sirra jira malee qeebaltiin dalagaa teetiin. Kadhachuutu ibaada malee kadhattee arkachuu miti. Feetu arkadhu, feetu dhabi, kadhachuu qofaatu ibaadaadha. Dalagaan teetis kadhachuu qofa. Hujii diinoo dalaguu qofaa sirra jira, inni firii itti godhu isa. Famulaaqii, ati immoo ijaan arkuuf teessa jechuudha. Osoo jiruu addunyaatiin jiruu nasrii diin Rabbi nu haa garsiisu. Waan qalbiin namaa aqiidaa keessatti nafseen teenya lubbuun teenya irraa madooyte fayyaa nasrii diiniin Rabbi nu haa garsiisu. Osoo jirruu Rabbi nu haa qunnamsiisu. Akkana famulaaqihi, ni qunnamta siin ja'a Rabbiin subhaanahu. Inni hiyyummaa keessaa bahuu tattaafatus, inni beekumsa diiniin barajee tattaafatus, inni haqaan dachii irra dhaabajee tattaafatus, famulaaqihi, ni qunnamta. Yoo osoon arkine duute akhiratti itti dhufta, yoo osoo jirtu itti qunnamtes ni agarta jechuudha. Tayyib. Ati maaltu sirra jira? Innal mu'mina la yamuutu bi araqil jamiil. Mu'minni hurkaa addaatiin du'uu qaba jechuudha. Duuti mu'minaa osoo dafka buufatuu ta'uu qaba. Duuti mu'minaa rahaan ta'uu hin qabu. Firaasha irratti raahaan ta'uu hin qabu. Ciqilee jallatte irratti raahaan ta'uu hin qabu. Muuminni dafka addaa osoo buufatuu mawtiin itti dhufuu qaba. Osoo inni haqaa dubbatu, osoo inni ibaadaa godhu, osoo inni duniyaa dalagatu, osoo inni haqaan dachii irra gad dhaabatee laffa'u, osoo inni yaada qabu, osoo inni karoora wahii qabu duuti itti dhufuu qaba jechuudha. Isaa banaa ta'e, isaa raahaa qabu, isaa ciqilee lafa fixe duuti itti dhufuu hin qabu. Aadaa du'a muuminaatii miti. Du'a teenya Rabbi firaasha irra hin godhu. Aakhira kalaamina shahaadati an laa ilaaha illallah. Tayyib. Achi booda jazaatti qunnamtu Rabbiin si himuuf deema jechuudha. Fa'ammaa man uutiya kitaabahu. Fa'ammaa man uutiya ammoo namni kannan kitaabahu galmee hujii isaa namni kannan kitaaba hujii isaa namni kannan kitaabahu galmee hujii isaa namni kanname biyamiinihi mirga isaatiin kan kannan mirga isaatiin kan kannan namni galmee hujii isaa mirga isaatiin kannan fasawfa yuhaasabu fasawfa ganaadha yuhaasabu gaafatama yuhaasabu qoratama hisaaban yasiiran qorannaa xiqqisoo qorannaa xiqqaa gana gaafatama fasawfa ganaadha yuhaasabu gaafatama hisaaban yasiiran gaafii xiqqaa qorannaa xiqqoo gaafatama qorannaa xiqqoo gaafatama alla meekkatti gaafataniif fasawfa ganaadha yuhaasabu gaafatama takkaa qoratama hisaaban yasiiran gaafii laafaa qorannaa laafaa gana qoratama ani jabeessuun keessan jirre wayanqalibu ni deebi'a inni ilaa ahlihi gara warra isaatti ni deebi'a gara warra isaatti ni deebi'a masruuran gammada'aa gara warra isaatti deebi'a gammadaa gara warra isaa deebi'a gara warra isaa gammadaat deebi'a wayanqalibu ni deebi'a ilaa ahlii gara warra isaa ni deebi'a masruuran gammadaadhaat deebi'a wa ammaa man uutiya ammoo namni kanname kitaabahu galmee hujii isaa namni kanname waraa'a zahari duyda duubbee bitaa isaatiin namni kanname waraa'a zahari duyda duuba bitaa isaatiin namni kanname duyda duubbee bitaa isaatiin namni kanname duyda duubbee bitaa isaatiin fasoofa ganaadha fasoofa ganaadha yad'uu ganaadha yad'uu yaammata takkaa'uu yad'uu iyya subuura halaaka ganaadha yaammata yookaanis halaakaan gana iyya fasoofa ganaadha yad'uu yaammata subuuran halaaka hottu na dhabamsiisi jee gana yaammata wayaslaa ni seena wayaslaa ni seena saciiran wayaslaa ni seena saciiran ibidda qabsiifamaa ta'e seena saciir jechuun ibidda qabsiifame jechuudha wayaslaa ni seena saciiran ibidda qabsiifamaa seena maal tahe laata namtichi innahu inni sun innahu inni san kaana ni ta'e balleessaa isaati innahu namtichi sun kaana ni ta'e fi ahlihi warra isaa keessatti ni ta'e. Addunyaarra gaafa jiru warra isaa keessatti ni ta'e masruuran, gammadaa boonaa ta'e. Innahu kaana, namtichi kaana ni ta'e, fi ahlihi, warra isaa keessatti gaafa duniyaa jiru, masruuran, gammadaa boonaa ta'e, nama gammadaa boonaa ta'e. Gammachuu boona wajjiiti masruurri asii. Innahu kaana fi ahlihi masruuran. Innahu dhanna, innahu inni dhanna ni seehe, dhanna ni seehe namtichi san. Innahu inni dhanna ni seehe, allan yahuura, hin deebi'uudha seehe, allan yahuur, hin deebi'u seehe, gama Rabbiin deebi'u seehe. Balaa, dhugumatti, balaa, dhugumatti. Yookaanis balaa lakkii jechuudha. Inna rabbahu, Rabbiin isaa, kaana ni ta'e, bihi, isa, basiira, beekaadha ta'e, basiiran, arkaadha ta'e. Rabbiitu isa beekaa, Rabbiitu isa arka. Inni akkas seehee duraan inni akkasi seehe. طيب، inni akkasi seehe. هذه جولة ثانية، ergaa lammaffaati. Achitti ergaan lammaffaa dhaabbate. Ergaan duraa ilmi namaa waan ta'e lafa kaayu, laffaatii namni qabu lafa kaayuu isaati. Rabbiin waan namni dalage namuutti dhufa jee lafa kaayee jira. Amma akkaataa dirree maasharaatti namni jazaa san itti qunnamu ergaa lammaffaati suuraa kana keessatti. هذه جولة ثانية. Ammas bahara biraa seenuu deema. Baharri tokkoffaa مفتاح القلوب, qalbii namaa baneet waan namni ta'e murteessee bira kutu. Laffaatiin sirraa suutaa mitii, namtichi rahaa godhus bardafkuma jira. Rahaan duniyaarra takkaan dhufne eega nama ta'ee dhalate. Ijoollee hidheetiin kaayee yoo jette ni zallamte jan. Lakkuma guddachaa deemtuun firinxiixa ceetu taate. Uumaa xabiyaasiiti. Waa hunda hin dhorke yoo jette ijoollee ni zallamte. Mucaan ni fiiga, usiin irraa qalbii taa'e jetteen ni zallamte. Si gaafata Rabbiin. Usuuf hin kalaqamne kaa mucaan. Taa'ii jettee hanga qaamni isaan dandeenye ol yoo teessifte ni gaafatamta fuula Rabbiitti. Taa'uuf hin uumamne mucaan. Nama ni fiiga, ni haasawa, ni taphata, ni shaakala. Haqa isaati. Abbaan irraa achi deemii yoo taate malee, mee dubbadhu, caljii taa'i. Atuu cal jetteen teenyee maa taa inni? Hin teessu, atuu hin teessu, akka nama guddaatti atiis hin teesse. Sii torbaan takka bakka san taa'u wayii jira, mucaanis daqiiqaa 7 taa'u kamaa ta'a. Maa azabda? طيب، فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا. فأما من أوتي jechuun ammoo namni kanname, كتابه, galmee hujii isaa namni kanname jee. بيمينه jechuun mirga isaatiin galmee hujii isaa namni kanname, kabajaa isaatiif jecha gaafa galmee isaa mirgaan kennan jee. Ammoo namnichi kitaaba galmee isaa kan kanname بيمينه, mirga isaatiin ka kanname immoo jee, فسوف يحاسب, wiliidha gaafatama jee, حسابا يسيرا, gaafii laafaa ta'e gana gaafatama jee. Mee fidi galmee keessan janiin, mee waraqaa isaa san fida. Eenyu abbaan akkana jiru? Maleekaa sii murteessa. Firdi beeti duniyaati faayilii isaa san ilaalla, hatattamaanii fidaa kajuu. Rabbi moo nama eenyu jedhan? Abo wallaahi, baguma abbaan murtii isa teeka. Akkasiimi ka duniyattu akkanaa, sila akhiratti akkam? Ka fedhe jahannami guuree, ka fedhe jannata guuraa. Wayi taphate fidaamee galmee isaa san ati ni dhaabbattaami. فأما من أوتي كتابه galmee hujii isaa namni kanname بيمينه jechuun mirga isaatiin ka kanname hujii keetiif galmeen guddaan dhufe laal hoo kam. الله أكبر، الله أكبر. Irraanfannee yaadachiisa hogguu azaanan booda Abi Hureeraan gaaf tokko namni azaanuu jalqabee ka'ee masjidaa gad deemnaan hedduun ilaale beekte mokkora warri eegaa azaanan kaatanii gabbaatan warri udwachuuf takka cinqiidhaaf bahuun baanu beekte yoo dandeessan dhoorka eegaa azaanan booda masjidaa gabbahuun. Abi Hureeraan akkan laale namticha masjidaa bahusan yaadachisa tokko. Kan lammaffaa ogguu azaaname ogguu salaannu bakkuma jirtanii salaata sawaaba hedduu waan qabdaniif asirratti akka namootan saffalawwal hordofuun gaariidha. Hangummaan dhaqqabu haa seenu, hangin dhaqqabnes bakkuma jirutti haa salaatu. Yaadachisa lama ni ta'ame waliigalleeme tayyee manguddoo faa ganda kana jira achi utaalee gateetti namaa gubbaan ka dhufu jiru jira saniif hin barbaachisu bakkuma jirutti. Ati saffalawwal dhaabbachuu jirta bare makriba irraa qabdeetti jirtaame eegaa makriba irraa qabdeetti hin jirtu. Allah balleessuun qabdu obboleessa kee gubbaan hin tarkaanfatin ni bada sirraa kan banne bakkuma rabbi sii laaffise salaata haya akkana gaa hin ta'u sirriidha waliigalleeme tayye. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا حسابا غافي لافا غنا غافن غافي لافا جتون. تنافو الرنتنا حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا الره غافي إف غافتا osoo gaafiin guddaan san isinitti hin dhufne muuminni yeroo hunda waan dirree maasharaa gaafatamu san amma salphisu galmee isaa san fidaa sin jaani bara qarii gateetii irra si jirtiimi amma maranii sirraa kaasaniimi qarii si deemmachuun jira bar gateetii irra nu guutti maleekaan hogguu garii galmee si irra guutti garii asumarra si guuttiimi fidi hogguu sin jaan asumarraa maraniiti si garsiisaniimi hogguu dhaabbatu fuula rabbii san numa dhaabbattaaf si geessan ati lafaan lapheessi si dhawamus waan si murteessuu teessu isumaaf beekaa jannatarraa kutteemii duraanis galmee isaa san fida yenetu oo siin jaan fasoofa yuhaasabu jechuun akkan bar akkumaan dhaqetti firdi beetiin wahi daqiiqaa takka na dhaabi wahi gaduu laale deemu manaan jee hangam takka hin gurraaf amma dilli badii kan isaan irra dhiheessuusu wayi jira akkanuma godhee deemnaan jee bari yaa obboleessoo kan gaafa akkasii sun allaate dabarsaa kan akkanuma laalanii duraani qoratame galmeen laalamee jira abbo laalamee jira waan laalan qaba. Fasoofa yuhaasabu hisaaban yasiiran ta inni irraa lafeen lapheesse dhawatu sana ogguma kobuchi baasanii waan inni sii ta'e gartee ja'ani gaaffii xiqqishaa gaafataniituma gaggeessan jechuu. Yaa hayyu yaa qayyum wayanqalibu namtichi sanni deebi'e وينقلب إنني ديبي إلى أهله غرا ورسا مسرورا غمدا حالتين ديبي جچورا. حسبنا الله جنة جنة الرد ربنا هاغور. أما اندر نمتش جنة در جنة الدنيا راحة الإيمان جنة جر وينقلب نديبي إلى أهله غرا ورسا خچ جروسا أي سديرو جنة غرتني ما يسنر كي توريرو لال خا جنة قلبي مؤمن قبضو إيمان مسيتيني جنة غسل والله توكر كتو أبدي قبضي يا أخي ربنا وفاخني. وينقلب نديبي غرا ورسا در ورسا ديبي يچو ورسا خبرا دينه يا ما نمتش سنجن دورانو نجرا يا منيتما ويحسن حساب غافتك شا غافتني دفعت في هورلين يچي مقايام جرتي موكم طيب. فأما من أوتي كتابه وسو سورة سننجلكم حاجي براتي سرفه حاجي جتشو فروريرو warri masjidni hunda geessitan galuu jira gaa alhamdulillah dhufan sheekotiin galte amma sarra kale moorengata tokko dhufe har'aas imaamni keenya galee jira. Muuminni gaa yeroo hunda ni gammada. Dhiiroo nama san biran dhayne, dhiiroo karameellaan geessine, dhiiroo maarree maarreedha. Nu bira way jiraatu. Sigaan ni qaba islaamni. Dirreen itti warra hajjii dhaqee qunnaman dirruma tana kaa jedha. Asumaami kursuma tanarra garraan ni beeka. Maal siin dhaba zigaalii warra hajjiin ziyaara jettee maal irraa mee xarruma salaama dhugaa siin dhabu wala. Hanga sunnaa salaatan yoo nu dubbisuu dhaqqaban ni ilaalla. طيب، وأما من أوتي كتابه، نمني خنم كتاب سا وراء ظهره دويد دوبا بتاسات، فسوف جنار يدعو جتشو يامة نمتج سنجي ثبورا جتشون هلاك جنا يامة جتشو. فسوف جنار يدعو إيا ثبورا هلاكت جني يا ويلي خدت نفوري روحي نكنبات. ويصلى سين سعيرا جتشون بد قبسي فما تسينا إنه كان إن سنتهم موجه في آله والرساخ دنيا خيستي مسرورا بونا لتي غاف دنيا جرو ددبمي جتشورا غاف دنيا جرو غمدي بوني تنام غمچورا بجتشورا خريفو أمو والرسا غمچون تديم جانين سن دنيا رغاف جرو تكاراها دنيا خيستي غورين rahaan inni warra isaatii wajji godhuus rahaa imaanaa wajji isaa rahaan godhaju hayya ala salaa jala jan jaartii wajjin hin gattaa ogguunni je hayya ala salaa masjidaa jaa dhiisee rahaan godha jennaan hin jiru rahaan achi jira beeka. Kun immoo har'aan tana hogguu gizeen dhiyaatte gattaa mana keessa hedduu waan nama shaakaluu jira, ilmaanii jira, jaartii jira, duniyaa jira, nafsee jira. Tanaaf jecha jazaansa innahu namtichi sun kaana ni ta'e fi aalihi duniyaa isaa warra isaa duniyaa keessatti masruuran boonaadha ta'e yookaan gammadaadha ta'e. Innahu dhanna inni ni se'ee jechuudha allan yahuura jechuun ganaan deebi'uudha se'ee jee gara akiraadhaan deebi'uu jechuudha se'ee balaa lakkii ka inni yaadu sanii miti yookaan lakkii dhugumatti inna rabbahu rabbiin isaa jee كان به جتون سسنته بصيرا كان بيخته تكاو خنركته جتون جي أبوليسو إنه ظن أن لن يهور بلا إن ربه كان به بصيرا ربين ساخن ساركو خن بيخته جتون تنافي بالدسين جتون جزاء والربتا جزاء والربتات آيات جرا خيست وراء ظهره جا وراء ظهره جا duuda duuba bitaa isaatiin jechuun duuda duuba bitaa isaatiin duuda duubbee isaatiin kan nama jechuun duuda duuba bitaa isaatiin jechuudha. Akkamitti duuda biyamiinihi jechuun mirgaan hogguu badhaasa fudhatu harka mirgaatiin kan nama jechuudha. Hogguu galmee hamtuu san kennaniif duuda duuba bitaa qabinurraa janiin bitaa isaatii fi bitaa maleekotaatiin kan nama qabinurraa janiin. فتنا وربي في ورنبان ما ودامي. طيب داي شيخ عبد الفتان سنرت يا سلامة جيتنجر شيخ ماما دقيقة تكنو أوبسي سلامتا وغتو بلد الأمين الرارفتي يا رجل أوبسي نتسلام نجرة الحمد لله والرافس ربي نواقل حجي ثاني حجي كي ولم تربي هاون isiniif hin sossooyin an jenne darasaan qaalee sheekaani gootiga. Tokkolleen hin jiru wallaahi hedduudha jijjiiramni argamee jira. Rabbiin ol tahe imaana keenya isin cufa akkuma amma jirtan kanatti warra hajjii tana hedduudha qorabbisin haa godhu. Hajjii akkam hajjii.